ወይኔ ወዮ ወዮ! Har'a numan awwaarradame, numan awwaarradame, inuma nyaatame. Itiyyeen dhufani, itiyyeen dhufani. Wayyo wayyo wayyo! Maalan godha? Wayyo maaltu na jarjarse har'a? Lapheen koo maalan godha? Maalan godhe itti bobba'a amma? Wayyoo, maalan godha? Bishaaninis dhiqadhe dadhabee maalan jedha? Taragaaggee amma dubbachuu hin danda'u. Suutuma jedhee isaanitti dubbadha. Oo itiyyee, maal jettan itiyyee? Uftanii naguma. Maal jettan itiyyee? Lakki, natti qorre. Ee, natti qorre. Eenyu biraa? Ani moo? Ara itiyyee. Itiyyee, akkasii miti itiyyee. Akkasiin jettanii miti itiyyee. Ee, ani homaayyuu goone. Ani bishaanan gadi naqa jedheen bobba'e. Bishaan gadi naqee hoggaan achi jedhu nagaa fayyaa jedheen. Ammuma kana meetiyye, ammuma kana. Ee, ammuma kana. Maa hollatta? Ay, xiqqoo qorra wajjiniin natti fakkaate. Ee, qorra wajjini. Jettanii reetiyye. Lakkisaa itiyyee, waan biraatti nan fudhatina, waan biraatti na fudhatina itiyyee. Ani waan tokko waan yaadeen qabu itiyyee. Itiyyee, na fudhatina gara biraatti. Ani waan yaadne itiyyee. Anoo afaan Oromoo beekaa jedheen nagumaa jedheen. Naguma jennaan naguma jedhee xiqquma natti haasa'e malee lakkisaanii dafeetu ogguma sana seeneetuma bishaan dhangalaaseetuman ol dhufe, sagalee keessan dhage. Eeyyu itiyyee ko jettanii? Eshi, omaatti fudhatee naan omaayyuu hin goone itiyyee, omaa tokko hin goone. Nagaa fayyaman jedhee malee omaan goone. Wayyoo, nana warradame, wayyoo wayyoo wayyoo! Mana kanaa na baasanii laata itiyyee? Wayyoo, mana isaaniitti na baasanii laata? Wayyoo, waanan godhu hin beeku, waanan godhu hin beeku. Wayyoo wayyoo wayyoo! Allaattitti na nyaatte, allaattiin, allaattitti akka nan baafne. Wayyoo wayyoo wayyoo! Bineensi biyya kanallee hin jiru, allaattiin numti dhuftu akkana hin nyaanne. Wayyoo, warruma kootti illee ona deebisanii abbaan koo na ajjeesa. Akkana itti himanii laata? Wayyoo rabbii ko, wayyaa rabbii ko! Ani maalan jedhe? Maalan deebisaaf? Maalan deebisaaf? Wayyoo wayyoo wayyoo! Rifaatuudhaan du'e. Wayyoo wayyoo! Qaanii kana, qaanii kana, wayyoo, qaanii kana! Nan qaanee ba'e, nan qaanee. Maala yaa rabbi, maalan jedha? Warra akka kunoo gabaa hattuu sanan ta'e. Maal na jarjarseen gadi na baase? Ani ikkoo namni mana keessa hin jiru, qofuma kiyya ta'ee jennaan an ba'ee wajjin haasa'e. Wayyoo naa nyaatu, wayyoo naa nyaatu, wayyoo wayyoo! Yaaddoon na ajjeesa. Wayyoo, maalan godha? Uff. Waanan qabadhus waanan dhiisus wallaaleera. Yaa rabbii ko, yaa rabbii ko, mee gara mana gaatti naa jijjiiradha. Itiyyeen mana isaanii keessaa akka na dharine. Eessattan deema? Ani garan itti deemu hin qabu. Wayyoo wayyoo wayyoo! Maalan godha? Maalan godha? Uff. Wayyoo, waan kana takka argee hin beeku ani. Maali inni? Maal nan jedhe malee indee isaanii otoo abbaa warraatti hin heerumin hanga kana ijoollee horatanii isaan yookiin gaafa jaalalaa akkatti isaan dabarsan hin beeku. Maal ta'anii? Har'a nagaa miti moo? Maal maal? Maal jechuu? Ana nan jedhu. Maa akkas hollattaa? Maal taate atis hin hollatta? Gibbii koo eegii kanan jedhe hin hollata. Maal inni rakkoo jiramu? Maal jette? Wayii. Amma ati bira hin baane isa bira haasa'an turre. Maal jechuu? Maa hoollatta akkas? Mee akkanatti kan taqaxaqqaxamte oguma kuni qorra fakkaata moo? Ee? Hoo, waatu bade moo mana koo keessa? Maal jechuudha waatu bade moo waa bade? Badee jedhe. Maaltu mana seene? Waliin haasofte taanan immoo waan waliin haasa'e jedhe. Ani dhugaa jiru barbaada malee soba hin barbaadu. Hoo, maal jetti? Ara intala warraa achi mee akkana noollatiin hin orgomamii. Mee ilaa kootu waa sitti hima. Ha? Anna dhaga'i. Haati keetiif abbaan kee ana bira kan si erganii akka hojjettee, akka barattee, he? Ee, goongoo kaleessa dhuften qayyarattee, he? Har'a kunoo ishee akkasitti baadiyaa dhufte sana akkasitti har'a fuulli kee hoggaa cululuqu. Mee amma maal jetta intalatu? Ana nan jedhu, he? Hoo, hin urgufamta. Akka hin taanetti urgufamti. Wayyoo, wayyoo, maaltu bade laata mana kootti? Eh? Ilaa hin urgufamiin siin jedha, hin urgufamiin. Ilaa hin urgufamiiniiti. Ani anas siin jedhu isuma dhugaa jiru natti himi. Yee. Eh? Maalni ana akkasii urgufu? Mhm. Aha. Manaxxirii kooti moo akka manaxxirii koo hin jenne manaxxiriin koo hin mul'isu. Hoo. Ayii. Ee amma deemi. Deemi mee amma ishii deemi narra. Ammaanis garaadhaan dhufe nan gala manatti deemi. Maal jechuudha? Hee. Amma natti qorra jette amma akkana maaltu ta'aa jira? Yoo jaalala jammaran yoo ta'e har'a yoo akkanumatti mucayyoon baadiyyaa akkamitti jaalala beekti? Waan tokko hin beektu miti jaalala waan ta'e sana hin beektu. Mee amma akkamitti bira dhaqxee maa horkufamti? Hoo mana kiyya kanatti waan tokko akka finne yaa Rabbii ko yaa Waaqayyo ko ati na beeki. Hooyi an mana kiyyatti intalli biluu akkana taate akkanaan hin jedhe. Ilmi biluu akkana godhee gibbii ishii eegaa akkanaan hin jedhe. Intala kana amma mana kana gibbii kana keessaa hin fuudhee bahe. Bakka dhaqu hundumatti hiriyoota koo biras deemu achi nama biras deemu bohoos deemu akkamitti fuudhee deema. Gurbaa kana immoo mana keessaa bahe hoon jedheen gibbii koo eega. Akkamittan bahe jedhaan. Waan jiru isaan haasofsiise tanan ishees isaas walitti fidee walitti mari'achise waan isaan barbaadan yoo wal fuudhuma ta'es suuta jedhanii ganaa maatitti asii waraqata erginee ganaa ishiinis waan baay'ee barattee yoo wal fuudhan malee akkanumatti wayyoo hi ani ijoollee koorraayyuu nan sodaadha ani akka ishiin diqaalaa natti fiddu hin barbaadu. Way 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 way. Way yaa rabbii koo bara namaan na agarsiifta. Ilma kootti dawwalee himu moo akkam? Ani anan jedhu ani anan jedhu maal ta'e maal? Ayii. Dubbiin hin taane suutuma jedheen isaan gaafadha malee hin taane dubbiin. Taane hin taane. Ani akka mana kootti waa tokko taatu hin barbaadu. Ee karaa nagaadhaan karaa maatii isheetiin akka heerumtu barbaada. Mana kootti akka waa hin taane ani haadha kabajaadha. Ee haadha safuu beektudha. Aadaa beektu. Ee hin barbaadu hin barbaadu. Haa teessu garuu suuta godheen ishii gorsa. Waan akkanaa mana kootti akka hin taane yaa Rabbi na eegi. Ayii bara kana bara kana. Ijoolleen baadiyyaa ol jettee nama laaltu jennaan bara kana qaaca dabarsita. Wayi wayi wayi. An bareeddu.